Akkasuma ijarratti dalaguudhaan jaartii tee bareeddu akka ati isii fokkattuu wanni isii hundi sirraa itti fokkatu waa isii akkaan bareeddu tan akki isii wama hunda isima tan arguu dadhabu sihira takhiil fakkeessuu namarratti yookiin akka waan ibiddi fuulassi bobahaa jiru yeroo hundaa guuggattee iyyita takka sihiraftu manaama waan fokkataa arguu jeeqamuu hirribni kee gonkuma akka ati hirriba keessa hin turre kophaa fa'a jiraannan gonkuma xiqqoma yoo ciifte osoo hin rafin illee osuma akkana laaltu yookiin akka waan gandi kee guutuun dhumanii guyyatti yeroo 70 bilbiltee gaafatta. Mucaan kiyya jiraa lubbuun. Quba qabda mucaa nagaa mana barumsaa geessee dhufe yookiin manatti nagaan biraa gahe. Wantoota akkanaa kan namarra dalaguu sixira takhiil jedha wal'iyaadu billaah. Rabbitti maganfata. Rabbiin nama tiisu. Gabaabinaan sihira takhiiliin kana. Sihiriin falfaltoonni Fir'auna raawwatan Nabi Muusaa fa'a irratti sihirii kana. Gosa kana. Gosa kana. Gosti lammaffaan sihira istirhaab. Kun immoo qomaa wal qabata. Qoma sochoosuu rifachiisuu kama dhugaa. Yookiin immoo sihira alhaqiiqaa kan jennuun qaamumarratti dhiibbaa qabatamaa ijaan mul'atu namni biroollee argu. Amma sihira takyiilii yookiin falfalli nama fakkeessuu suni namni biraan argu. Abbatu ofirratti arga malee. Sihira alhaqiiqaan immoo kan qabatamaa namarra mul'atu abbatu arga. Fakkeenya xixiqqaraa yookaan fuula gurraachessuu. Nama bareedaa kana fuulli isaa asiin gurraacha'ee asiin gurraacha'ee fuulli isaa jijjiiramu kalariin dhiigarra dhiigni isaa jijjiiramu jechuudha. Lammaffaa inni biraa ومنه ما يقتل waan ajjeesu sihrii nama ajjeesu fakkeenya sihriin gosa hedduu qaba gara dhiibbaatiin gara maalummaatiin lama fakkeessuu fi qabatamaati sihra alhaqiiqaa wa sihra takyiil gara dhiibbaatiin immoo gosa sadi qaba gosa gurguddaa tokko السحر الأسود والسحر الأبيض والسحر الأحمر أخطره وأشده السحر الأسود black magic ka jedhan sihirii gurraacha kun immoo baay'inaan warri falfaltoota gadoo yookiin biiluu namarraa kafalatuuf nama ajjeesuuf fayyadaman baay'inaan. Itti fayyadaman baay'inaan. Kuni kan irraa dalagamu baay'inaan waliyaadu billaah waan arrabni namaallee dubbatu qaanfatu qottee harree dhiiga ji'aan dubartirraa bahu Haydii. Kan walitti laaqanii ija saree duutee. Qabxii kan wanni kaafnuuf fokkinaa fi jibbamiinsa waan jarri dalagan ummataa ifa baasuuf malee nuti haasaan akkanaa silaa aybiidha haasaa akkanaa haasa'u. Garuu dirqamatti kaasuu qabna. Kana walitti laaqanii sihiriin nama ajjeesuu baay'inaan kanaan dalagama. Sihira al-intiqaam. Waliyaadu billaah. Keessaa badaan fokkataan Asiirul aswad falfala gurraacha kan jedhamu kana. Ahmaraa fi abyadni isarra sadarkaa gadi qaban sunillee siistama ittiin dalagamu qaba. Nuti sihirii barsiisuu fi miti kan dhufne. Maalummaa fokkina sihirii barsiisuu dhufne malee takka takkaan keessa deemnee dubbanne hin ta'u. Kanaafuu sihiriin haqiiqaa dhibee namatti fiduu, onneen qabamuu, mataan namaa qabamuu, namni barumsa jibbuu, haadhaa fi abbaa warraa wal jaalatan wal dadhabuu waliigalatti yoo deebifne sihiriin homa lamaaf hojjetama jedhan. Lil'axfi aw lissarf. Axfiin sihira tiwala yookiin sihira almahabba. Axf walitti garagalchuu waan wal hin jaalanne dirqii wal jaalachiisuu. Intalli takka abbaa warraa yoo akka inni dubartii biroo achi garagalee hin laalle barbaadde Of jaalachiisuudha. kaatee mana falfalaa dhayxi. Dhayxeeti akka inni ana malee lafan agarre samii fi ardi addunyaa tana ana malee akka ani addunyaa ta'uuf addunyaan biroo irraa cufamu ana malee. Subhaanallah. Ta'u akka inni akkas naa ta'u barbaadaa naa dalagi jettiin. Jechiifataa jira hedduu namaa bifa kanaan. Achi sihaartichi maal irraa barbaada? Huccuu isaa ta qulqullina hin qabne fidi jedhaan tiishartii yookiin uffata jalaan inni godhatu yookiin uffata akka kaalsii. Ka qaamatti aanu jechuudha. Uffata qulqullina hin qabne ka miiccaa hin miicamin hin dhiqamin. Isa fiddee dhufti. Isa san dhiigarraa waan adda addaa walitti makee walitti laaqee hidhee xaxee jechoota shayxaanatti waywaatu waan shayxaan ittiin affeeru jechoota sihirii kalimaat yutamtim jechoota ma'naan isaan beekamne kan inni Jinni itti warwaatu akka namni Rabbiin kadhatu kanatti. Ibliisiin kadhatu, shayxaana kadhatu. Du'aa'ii akka du'aa itti kadhatu, akka zikrii rabni Rabbiin zakkaru kana shayxaana ittiin zakkaru jechoota san jedhee hidha itti kenna. Manuma keessaa bakka nam tokko hin agarretti awwaale jedhaan dhayxee awwaalti. Inni guyyaa sanirra yoo Rabbi irratti murteesse dubartiin duniyaarra jirtu takka itti mul'attu. Dubartii miti dhiirallee jibba. Manuma sanii gadi bahuun akka waan du'utti. Of laala. Yoo tasa gabbahe nama bira taa'uu hin danda'u. Fiigee nama biraa qaba. Na yoo ati qabde situma sin dhiisu. Ol Amoon deebi'uu wajjin turi jettee otoo sati qabdee nama sirra garagalee ilkaan sirraa caccabsu jira. Hidhameera sammuun isaa achitti. Sammuu achitti hidhameera. Wajjin ciisuu isii haga isiin hifattu takka inni of hin beeku qaamni isaa. Wajjin ciisuu keessatti illee daangaa hin qabu. Subhaanallah. Taj'aluhu kakaatamin fi usbu'. Qubee qubarra jirtu gooti. Inni qubema quba isiirra jiru ta'e hafa. Horii marzii horii obaasanii lugaamanii haada itti kennaniin garaagarummaa tokko qabu. Kun sihiru tiwalaa yookiin sihiru mahabbaa jedhama wal-iyaadu billaah. Kanaafuu sihira al-axfi sihirii walitti garagalchuuti. Waan wal hin jaalanne, waan wal hin qabanne, waan wal hin feene akka inni wal fedhu wal jaalatu godhu. Silaa kanarra sihira halaaliin fayyadamte. Sihiriin halaalaa bar hin jira. Sihirii halaalaa jechuun? Falfala halaalaa keedhan bar jecha toluu, haasawa mi'aahuu, amalaan namatti toltee nama booji'uu, dhiqattee tolfattee urgeeffattee jiruu kana guyyarraa sargii osoo gootee cidha fakkeessitee wayita inni isa geegessitu jechoota inni yeroo kamuu isiin irraanfanne jettee geegessitee wayita inni galu simannaa isiin gootuuf jireenya ofii osoo of tolchitee amala bareechiftee ilmaan bareeda bifa bareedaan qabdee jiruu isii qulqulleessite hin to'anne. To'atte. Sihiri kana sihira halaaliin osoo fayyadamtee bifa kana kana dhiifteeti ganaa dhoqqee shayxaanaa keessa deemti. Ciqaa shayxaanaa keessa dhoqqee shayxaanaa keessa deemtee jaarsa argatte garuu rabbiin dhabde. Jaarsa ni argatti. Dhabde. Rabbiin dhabdee jirti. Isumayyuu hin dhabdi malee. Booda immoo inni guyyaa tokko ni fayyaa gaafa fayyee of arge yookaan iccitiin isa bira gahuu danda'a. Guyyaa sanirraa ilma namaa ittiin fakkaattu kasaaruu dandeetti. Lammaffaa sihiriin kun gaaf garii namatti illee garagala. Mata duree biraati kun. Kanaafi Kan namatti sihiriin garagalu. lammaffaan sihirul assarfi. Sarfi jechuun walirraa garagalchuu ka lammaffaa. Nama wal jaalatu qaxcu haada jaalalaa jidduu namaatti ciranii nama wal dheebotu adda kutanii Wal jibbisiisan. nama barumsarraa yeroo takka hafuura fudhatuu hin barbaanne barumsi jireenya isaa ta'e daftara isaa irratti sihiriin dalagamee akka inni barumsa baqatu. Faabrikaa tokko sharikaa takka dhaqanii faabrikaa sharikaa sana sihirii dalaganii hojjettoonni tokko mana san hin taa'an yoo har'a dhufanii galmaa'an boortaran. Nama tokko mana san hin taa'u sihiriin itti godhame. Nama salaata rabbi jabeessu ibaada irratti tokkoffaa saffii masjidaa tokkoffaa dhaabatu sihirii dalaganii akka inni saffii salphina dhaabatu tokkoffaa irratti akka inni argamu godhu. Kun sihira sarf waan ulfinaa, waan kabajaa, guddinaa, dagaagina jedhame fi duniyaa wal aakhiraa akka inni kasaaree biraa ka'u gochuun sihira sarfii falfala garagalchuu jedhamee waamama ulamaan islaamaa bakka lamatti godhan jechuudha. Waliyaadu billah. Waan baay'ee kaastanii jirtanii waa'ee gosoota sihiriitiin wal qabatee jechuudha. Mee haasaa keessan keessatti wayita waa'ee sihirii fi qoodamiinsa isaatiin wal qabatee wayita nu ibsitanii sihirii kanaan wanni dalagu nama namatu namatti dalaga sheexaana gargaarsifatee dhaartanii nam tokko saahirri tokko yookaan namni falfala dalagu tokko falfala sirriiti yookaan ammoo nama falfalaa dalagaa jiru jechuudhaaf isaaf sheexaana jidduu hariiroo akkamiittu yookaan ammoo waliigaltee akkamiittu jiraachuu qaba. Moo waliigaltee wahii hin jira wanni walii farraman jira. Moo akkanumatti waan biraa waan godhamutu jira laata? Ulamaan Islaamaa falfala lamatti qoodan. Falfalli tokko ka kufriiti. Tokko ka fisqiiti. Karaa nama gaarummaa amala bareeduu saalihtoota nama Rabbii bulirraa nama baasuu. Tokko immoo guutumatti islaamummaa keessaa akka namni uffata mataan baafatutti Nama baasa. islaamummaa mataadhaan baafattee achi darbitee kuffaara Yahudaa fi Nasaaraadhaan garaagarummaa akka hin qabne si godhu. Kun akkami qoodame jennaan sihiriitu qooda lama qaba. Tokko sihirii yookiin falfala shayxaanaan hariiroo wajjin uumuudhaan gootuu fi falfala dawaa keemikaala waan wahii walitti cuunfitee baala wahii walitti laayixee Baala sanirraa summii wahii uumtee karaa nyaachisuu yookiin obaasuutiin nama tokko darartu. Ka hariiroo shayxaana wajjin qabu kufrii mahad, kufrii qulqulluu islaamummaa keessaa guututti bahu. Suni gochaa fi jechi hundi waan Rabbiin faallessu gochuudhaan. Kana gochuuf immoo akka ulamaa'ni waa'ee jara kanaa jala deemanii barreessan lafa ka'anitti ulaagaa 11 shayxaana wajjin walii galuu qaba. Namni tokko falfalaa sirrii ta'uudhaaf shayxaana wajjin walii galtee gara 11 farramuu qaba. Hayyee. Rabbitti maganfanna. Waliyaadu billaah. Waliyaadu billaah. Tokkoffaa guutuu himuun hin ta'u. Hin barbaachisu. Hayya. Hanga tokko irraa dubbanna. Tokkoffaa an takfura billaahi. Rabbitti kafaru. Rabbi nan uumne. Rabbi hin jiru. Gabbaramuu haqan godhatu. Rabbitti maganfanne. Jechoota kana jettee shayxaanaan walii galtee godhu. Waan Rabbitti rarra'u. An takfura billaahi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره أركان إيمانا waan jedhamu guututti itti kafaru. Keessaa bahu. Guututti hin jiru itti wakkatu. Kun ulaagaa guddicha shayxaanni nama falfala dalagu irraa barbaadu. Lammaffaan an takfura bijamii'i adyaani al-ard. Amantii addunyaarra jiru kamittuu ulfinaa fi kabajaa fi xiyyeeffannaa tokko kennuufi dhabu namni falfala falfala dalagu amantii kiristaanarra takka achi ilaalu amantii yahudaallee achi ilaalu Maqumaaf uffata malee. Yoo muslima ta'ellee fakkaatellee muslima fakkaatee amaamaa mudawwara warri uffata uummanni islaamaa uffata yookiin kiristaana ta'ellee uffata warri kiristaana uffatu uffata. Achi ilaalee namni kiristaana jedha achi ilaalee namni yahudaa jedha achi ilaalee namni muslima jedhaan malee inni amantii addunyaarra jiru guutuu isa biratti zeeroo. Waakkate. Waakkate jira. Lama. Sadaffaan an yakuuna cadiima alhayaa'i warrahma nama qaanfii fi rahmata tokko hin qabne, rahmataa fi gara laafummaa, qaanfii safuu waan jedhamu guutuu qulqulleessee biraa ka'uu qaba. Safuu kamuu cabsuuf qophaa'uu, amantii kamuu dhahuuf qophaa'uu, waan salphina jedhame kamuu hojjetuuf qophii jiraachuu shayxaanaa waadaa waliigaltee godhu. Rahmata takka akka inni of keessaa hin qabne gara laafummaa. Abbaa fedhe ilmoo xiqqoo irraa qabee hayyuu birraa qabee haga nabiyyii nabiyyitti siiriin godhamee jira. Haga nabiyyiillee ajjeesuu nabiyyii irratti tarkaanfii fudhatuutitti qophii guutuu qabaatu. Rahmata fixatte. Sadii. Inni afraffaa an tabta'ida an ilmaa'i bishaanirraa fagaatu dhuguu fi nyaachuu osoo hin ta'in dhiqachurraa. Dhiqachurra. Qulqulleeffachurra jechuudha. Shayxaanni guutumatti shayxaan jinniin shayxaanaa guutumatti waan urgaahu hin fedhan. Waan hafuurri isaa namatti toluu fi waan bareedu hin barbaadan. Siistama isaaniitti hin jaalatan. Kanaaf shintibeetii mana fincaanii keessa galu. Rasuulli Rabbii wayita mana fincaanii seentan Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubthi wal khaba'ith wanni jedha Rasuulli Rabbii shayxaanatu achi jiraata. Bakka qadira, bakka najaasaa, Bakka fokkataa. bakka fokkataa. Namtichi falfaltichi falfala hojjetu kunis shayxaanaan walii galtee guutuu godhuudhaaf waan jarri barbaadan kana godhuufi qaba. Sanirraa tokko qulqullina biraa ka'u. Waan qulqullina jedhamu. Hattaa yasiira ayna najaasa. Najisa ofii faaluyyuu miti. Innuu haga najisa ta'utti. Matumti isaatu waan fokkattuu akka ta'utti fokkattuun tilaa qabu miti bara. Innu matumti isaa ija ija fokkinaa, ija najaasaa, ija qulqullina dhabuu san ta'utti. Eegan dhiqanne eega bishaan Huccuun isaa waggaa 1 3 4 5 hin jijjiiratu uffata. Jijjiiratu. Ajaaha. Bifa tokko. Manni isaa mana ajaahu. Yoo ol seente mana isaa hafuura fooliin Ajaa'ibaan. duyda si kuta mataa mataa akka waa waraabessa achi keessatti du'e. Manni isaa akkasii ajaaha. Yoo inni asiin bahe hin ajaaha. Garii yeroo tokko tokko akka namni itti hin beekneef uffata qulqulluu warri uffatu jira. Sheexaanummaan hayyamee fi akka namni magaalaa itti beekee hin ariineef siistamoota tokko tokko haga hatta quraana qara'uu danda'u ija tokko tokko. Hin qara'an ija tokko tokko quraana quraana ol fuudhee Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum jedhee gasiisee jecha wayii jedha. Jechoota xiqqoo wayii. Jechoota keessa ayatul kursii tana keessa jecha biroo makka ka sheexaana ittiin waammatu. Egas immoo laa ta'khudhuhu sinatun laa nawm. Si biratti quraana qara'aa jirti beekati. Jidduutti inni immoo jecha yutamtim kalimaat laa tu'rafu ma'anaa. Ka ma'anaan isiin beekamne. Jidduu kanatti yutamtim. Ulaagaa afur kun. Afur. Inni shanaffaan ayya bi'a irdahu. Wa diinahu wa dhurriyyatahu wa dunyaahu wa aakhiratahu lishayxaan. Maatii isaa, Irdii isaa. Irdii isaa, addunyaa akiraa isaa shayxaana gurguru. Maal jechuudha? Yoo inni dhufee ijoollee tee keessaa waan fedhe godhe. Shayxaanni. Ee, dubbatu dhabuu. Irdii tee waan inni fedhe yoo inni balleesse xiqqoma jala socho'uu diduu. Maatii keetitti waan inni fedhe yoo dalage maatii kee gurra cufe ija jaamsee tarkaanfii fedhe yoo inni fudhate dubbatu dhabuu. Qabeenya kee yoo inni haga fedhe barbadeesse sheexaanichi ulaagaa kanniin akka gabaabinaan yoo kaafne kanaaf ulamaa'ni maal jedhan laa ya'malu sixra illaa man wasala ilaa qimmati shar nama sharrii irraa shira irraa yakka irraa hojjatee fixee matarra gahe malee namni falfala hojjatu hin jiru jedhan. Nama fal waan fedhe ma'asiyaa fedhe jariimaa yakka kamuu hojjatee fixee mataa isaa bira gahe sharrii hunda fixee matarra gahe malee namni falfala hojjatu hin jiru jedhan. Kana keessatti immoo haga sadarkaa ati iimaana itti amantuun keessa kee kan isaanii kennituun aqiidaa isaanii san guutumatti kennituun sadarkaan kee ol ka'a. Wantoota kan hunda goote qofaan miti. Haga keessa kee itti amanuun. Fakkeenyaaf inni shanaffaa tokko itti daballa. Jaagoodha. Jahaffaadha. Inni jahaffaa Qur'aana xiqqeessuu. Waan akka irra dhaabbatuu. Darbuu. Waan najisaatiin aayaata aayaata Qur'aanaa barreessuu. Fakkeenya suuraa Faatihaa, suuraa suuratul Ikhlaas, suuraa lamaan kana baay'inaan kan jarri sihirii ittiin dalagan. Garagalchanii galabbaxanii achi as barreessan. Qul huwallah. Aayaa isaa guututti garagalchanii. Kullii harfii qubeelee isaa hunda garagalchanii ittiin barreessan. Maaliin barreessan? Dhiiga waan najisaatiin barreessan. Waan najisaatiin. Qur'aana. Waan fokkataa. Qur'aana. Kanaa ol kufriin kanaa ol islaamummaa keessaa bahuun hin jiru. Daangaa. Kanaaf walaakinna shayaaxiina kafaruu yucallimuuna annaasa sihra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min ahadin hattaa yaquula innamaa naxnu fitna falaa takfur liannaha yukaffir. Wanni kun kufri si geessa hin baratin jedhanii sharxii kaa'aniif malaa'ikaan lamaan Haaruutii Maaruut. Kanaafuu wantichi kufrii qulqullu yoo sihirii dawaa ta'e immoo sihirii qorsaa qorichaa ka dawaa keemikaala adda addaa walitti laaquudhaan ta'e immoo sadarkaa kufrii hin geessu. Yoo ittiin immoo nama ajjeese qisaasa irraa baasuuf ni ajjeefama. Yoo ittiin nama ajjeese. Sani achitti ulamaan